Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya tan Islaamaa, wanni jechuu barbaadu hal duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa sii kenne kana irratti mee obboleessa kiyyan Islaamaa galata galche. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin ol tahe sii kana gartee gabricha isaa si godhee si uume, na gabbari je'ee gartee duba dirqama waa xiqqoon asirra kaa'ee isan gartee duba ati gartee dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaa'e kanarraa hedduun keenya dagannee jira. Maaliif nu beektaa? Bisababa ittibaa'il hawaa, sababa gartee fedhii lubbuu jala deemuudhaatiin. Obboleessa kiyyaan Islaamaa, obboleettiin Islaamaa, fedhii lubbuu jala deemuutu wallaahi obboleeyyan kiyya nama laaqti malee karaarraa najaa nu baastu jechuun. Man ahtaba hawaa, namni gartee fedhii lubbuu isaa jala deeme, obboleessa kiyya, waan san duba akka Rabbiitti gabbaraa jechuun. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa. Mee ergama Rabbii kiyya mee naaf odeessi, nama gartee fedhii isaa lubbuu tana duba gartee akka Rabbii godhatee gabbaruu jira. Isan gartee fedhii lubbuu jala deemuun akka gartee tabaa Rabbii jala deemuun nama gootee jechuun. Akka ati gartee muumminni Rabbitti amane Rabbii isaa jalatee waan inni jiru jala deemutti, namni fedhii lubbuu isaa jala deemus duba akka Rabbii sanitti fedhii lubbuu isaa tana waan isin jettu godhaa jechuudha. Yoo isin gartee as taa jettee numa taa, yoo isin bikaaraam dhaqee jettees numa deemaa jechuudha. Isan gartee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala, yaa Rabbii keenya akkana nu godhin jennee Rabbi kadhachuu qabnaa jechuudha. Addaawatu du'aa'iin duba gartee takkalatti, obboleessa kiyyan Islaamaa, waan karaa hamaa irra jirtu hundaa irraas deebis jedhe. Is'alillah subhaanahu wa ta'ala, fallahu subhaanahu wa ta'ala qaala ud'uuni astajib lakum. Mee na kadhadhaa jaa bar, mee eenyumaan na kadhataa isiniif hin qeebalaa. Ud'uuni, na kadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, amriidha ammoo na kadhadhaa nuun jee bar. Astajib lakum, gijee na kadhattan san isiniif hin qeebala. Ammoo innal laziina yastakbiruuna an ibaadati, isaanowwan ammoo kadhaati jirraa qeeboonan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannama immoo duba gartee xiqqaatu haala isaanii seenu ta'an jaa duba. Isan obboleessa kiyya, ni'ima Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii kenne mee hedduudha. Mi laali, mee unsur, mee ilmi takka takka kana cufadhu. Obboleessa kiyyan Islaamaa, gabbee mana keetii mee sagaraa dhaqee lan tastatii'u, hin dandeessu wallaahi. Izaa ra'eeta haazii ni'ima, hoggaanii fi ni'imaan akkana jiru kana hoggaanii fi agarte, fashkurillah, Rabbii kee duba gartee galata galcheef. Rabbiin harka sii kan harka duba gartee wayiin qabattu, harka duba gartee yoonii foon takka si dhufte firraa deebistu, wa'aaxaa ka duba gartee gurra sii kanne, gurra wayii ittiin dhageessu. Kamee laali, obboleessa kiyya kan Islaamaa, nama gurra hin qabne osoo yaamaa oltee ni dhagaya. Nama tokko ka gurra hin qabne, nama tokko si dura seenee itti dhadhawaa oltus mee akkamiin kaasta? Isan laabutti yoo jecha sassoossee duba gartee ol utaaltee yoo kaastees, obboleessa kiyya, hin dhaga'amu jechuudha. Maaliif ni beektaa, obboleessa kiyya, Rabbiin maaliif gurra kee si kanne? Li'an tasma'a al-khayra, khayrii akka dhaggeeffattuuf. Maaliif duba afaan sii kanne? Bi'an tatakallama al-khayra, khayrii akka dubbattuuf. In Allahu subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana guyyaa qiyaamaadhaa ragaa duba gartee eenyu bira baha? Qaama isaatu bira baha. Yooma tashhadu alayhim, guyyaadha gartee irra baatu dhufuutaa jira. Harkiti isaanii, miiliti isaanii, ijjiti isaanii, qaamnummaan isaanii waan isaan dalagan duba gartee guyyaa qiyaamaa eega dirree qiyaamaadhaa siqan booda, lima shahidtum aleynaa, yaa qaama keenya, yaa harka keenya, maaliif ragaa nurra baatanii jennaan, duba maal jaanii deebisan? Qaaluu, maal jaaniin? Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Aboo usuu nuuf hin malu, nuuf hin malle. Rabbii duba waa hunda dubbise nu dubbise, akkamitti usna jaaniin. Isan gartee harkummaan kee asirra jiru, ijjiti asirra jirtu, funyaan kee, miilli kee, afaan kee, qaamni kee hundi kararraa kana asirra jiru, obboleeyya keessan, obboleettii tiyya, guyyaa qiyaamaa raga sirra ba'a. Atiin gartee duba arraan tana qaama kee Rabbiin sii kanne, ibsattanii siin jee sii kanne, arraan tana awraa irraa ibsattaruu dhiistee awraa irraa fuutee asirratti ol baatu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkam akkasiin jiru guyyaa qiyaamaa ni beekta. Ati gartee munkarii fi nakiirii sirra jira. Waan ati jettu, waan ati dubbattu hundaa Rabbiin kaa gartee dubarra si kaa'e. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Wallaahi jechi tokko duba gartee hin dubbattu hanga raqiibii fi atiid duba gartee waan san beekanii katabanitti. Isan obboleessa kiyya, waan dubbattu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maleekaa sirra kaa'e, warra gartee duba homaa afaan keessaa si bahu si eegan. Duba gartee obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, arraan tana duba gartee irra hedduun keenya, ummanni Islaamaa hundinuu, obboleeyyan keenya, maaliin daganne ni beektaa? Bisabab ittibaa'il hawaa, sababaa lubbuu jala deemuudhaatiin. Namni fa'ii lubbuu jala deemee karaa Rabbiirraa wanni nuti jiru hundinuu waan gaarii itti fakkaata. Laakiin ammoo yoonii fi namni gorsu jiraate, obboleessa kiyya, wal yaadachiisuun gaariidha jechuudha. Idan arraan tana obboleessa kee, obboleettii tana kan gartee karaa akka malee jirtu yoonii fi agarte, obboleessa kiyya, ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikma, karaa Rabbii keetii hikmaa yaami, gaariidhaan gorsa gaarii yaami. Wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkam jee? Yaa ergamaa kiyya, atittuma keessi jeen, isaan gartee duba qajeelchuuf hundinni irra jira jeen. Isan gartee waan beektu akka ati gorsi dhuma dubbadhu, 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 dubbatiin siree kun deddeebi'ii keessa gartee haanni dhakaa muraan, dhakaan haada muraan jenneree. Ati deddeebi'uma kana keessa obboleeyyan keenya duba gartee kan duba karaa gaarii irra jirre karaa gaarii deemuu dandeessan. Ee gartee nus karaa gaarii jirre osoo hin taane, Rabbi subhaanahu wa ta'ala hidaayaa isaa Rabbiin hundaafuu haa kennu jecha. Isan gartee obboleettii tiyya, obboleessa kiyya kan Islaamaa, yaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si jaalate, amantii Islaamaa tana sii kenne, amantii Islaamaa Rabbiin sii kenne kana hin balleessin. Wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, obboleessi kiyya, mee obboleessa kiyya, mee ati amantummaa Islaamaa irra jirtu kana mee jaalatteeti fudhattee? Obboleessa kiyya Islaamaa, Rabbiin bar jaalateetiiti Islaaminaa tana irra nu dhalachiisee bar. Kullu mawludi yuladu alal fitra fa abawaahu yu'ayyidaani wa yunassiraani wa yumajjisaani, jee rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Bultummaan nama dhalatu hundinuu Islaamina irratti dhalataa, abbumaatu Yahudaa fi Nasaaraa fi Majuusaa godha. Izan obboleessa kiyyan islaamaa, haadha abbaan keenya amantii islaamaa nu qaban, nuti gartee amantii islaamaa irratti nu dhalachiise Rabbiin subhaana wa ta'ala. Tunummaan ni'imaa guddoorraa wallaahi tan gartee galata galchineef hin dandeenye yoo nu gartee duba Rabbi subhaana wa ta'ala waan jee goone malee. Izan gartee obboleessi kiyya, obboleessa kiyya, waan jechuu barbaadu hundumaafuu jireenya kee kana keessatti ni'imaa gartee addunyaatiif jettee wallaahi waan haraam hin dalagin. Sababa gartee followeraatiif jecha waan biraa hin dalagin. Sababa gartee likeii jecha waan biraa hin dalagin. Wanni waan khayri dalaguu qabdu hundinuu lirdallah, jaalala Rabbi qofa barbaaduuf dalage. Wallaahi billaahi, obboleettii kiyya, obboleessa kiyya, ati irraan tana duba garte yoonii fi irraan tana dalagaa daleetu hunda keessattuu na arkii barbaadde, yoonii fi waan gootan hundaa'u na arkaa nama barbaadde, فالله سبحانه وتعالى galata nama sanaa fudhu siin jaa. Isan gartee wanti dalaguu qabdu maali ni beektaa? Rabbi jecha gartee waan ikhlaasa qabu qofa. Ana qofa osoo hin taane, ilma namaa hundi osoo hin taane, anis gartee ikhlaasa hin dalagu osoo hin taane, Rabbii kadhadha, yaa Rabbi, ikhlaasa keessa naa kaa'iche. Isan gartee obboleessa kiyya islaamaa, koomatamuun ilma namaa bira irraa waan nafne eega taate, duba osoo hin dalagin koomatamuu irra dalaytee koomatamuu turre caala. Isan gartee dalagi, abbaan barreessa haa koomatu, laakiin ammoo wanni daleetu san maal ta'uu qaba? Waan khayri ta'uu qaba jechuudha. Isan karaa islaaminaa irratti yoonni fi nama yaamtu, yoonni fi daawaa goote, yoonni fi wanta keesse, فهذا سنة حسنة, kun karaa gaariidha. Duba gartee abbaa fedhe dhaggeeffata, abbaa fedhe dhiista, atuma gartee gallakkisi. Duba maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala seenaan irraan tana ati biyya teenya keessa jirtu yoo seenaa gartee osoo jirtuu sin fayyada taate eegatuu deemuu si dhaggeeffata. Laakiin ammoo ati kheyriif dubatti waan duute kheyriin uffachee deemuu gaariidha malee hamtuu hamfattee hin deemin. Obboleessa kiyya kana islaamaa, yaa gartee obboleettii, yaa obboleessa kiyya, arraan tana warri kanatti TikTok irraa akkanatti muuziqaa gartee haaree faashina bu'uuraan akkasitti irratti dalaytan, warri gartee duba hookaa fi maarree firan naqan, alkoolii fi maarree firan naqan, isan gartee takkaffaa ati firan naquudhaaf israaf wanaaf Rabbiin irraa si gaafata. Ammoo sunnaa uummata sanitti kaatan itti jechuudhaaf Rabbiin irraa si gaafata. Isan gartee maas followerii kee jalatti taa, obboleessa kiyya islaamaa, story kee keessatti taa, wanni kun sirraa naqamu yoo ati firraa eegde malee, ilmaan kee duba gartee eegaltee booda keessa erkan haati seenyaa akkana turte, nutis gartee akkana ta'uu qabna jaanii ilmaan keessa kaanii lafaa sitti hidhatan. Isan obboleessa kiyya, mimee obboleettii, ilmaan keetiif maal yaaddi? Ilmaan keetiif maal yaaddi? Obboleeyyan keetiif maal yaaddi? Atirraan kana karaa hamaa yoo karaa namaa gootu, Rabbi subhaana wa ta'ala dilii gartee ati daleetee fi dilii nama si boodaan waan daleete san dalage Rabbi subhaana wa ta'ala sirratti gartee katabuuta. Yaa gartee nama gaarii, karaa gaarii, sunnaa gaarii karaa goote beekii, atis gartee wanni daleete sawaabni siif jira, akkasumatti namni si boodaan dhufee dalage sanis sawaabni isaa jira beeku. Obboleessa kiyya, yaa Abdallah, yaa Amatallah, yaa gabricha Rabbii, yaa gabritti Rabbii, فلنتق الله سبحانه وتعالى الذي خلقنا. ربي خينا دوبا غرتي حسدان إسان أومي. وبليجن كيان إسلاما، إسان جالتي سألكم سيد الدنيا تنرتي ما وبليجتي يمي وين سيغافد. إذا أنت أتي غرتي دوبا تريد الجنة، جنة نفيت يوسي جي سيغافد. إذا أسألك بالله سؤالا، سؤالا وجه سؤال غرتي دوبا خرانجو، هل تريد الجنة؟ جنة نفيت obboleettii yoon jee si gaafadhe deebisaan kee kan qabu een hin fadha. Laakiin ammoo obboleettii islaamaa, mi'eete karaan as jirtu kun karaa silaa Rabbii jannata Rabbii san barbaadaniini. Duba gartee karaa Rabbii jannata san hin barbaadan eegate, obboleettii xiyyanaan islaamaa, ارجعي إلى ربك, كما ربي كيت راضية مرضية فادخلي عبادي وادخلي جنتي جا ربي سبحانه وتعالى. Gama Rabbii keetii deebi, yaa obboleettii tiyya. An gartee duba sodaa Rabbiitiin si dhaama. Sodaa Rabbii jechuun waan gartee duba karaa hamaa hundarraa karaa gaarii si deebistu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mee gartee duba karaa islaaminaa kanatti haa wal jaamnu. Ummanni yahudaadhaadha wanni gartee isaan godhan karaa isaanii nama bal'isuudhaaf, duba gartee faashina hordofuudhaaf nama keenya kana gartee gama isaaniif yaamu jira. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam madamu 1440 maaltu dubbatan? Ummata yahudaa irra deemuuf teessanii karaa isaanii osoo gartee isaan bikka fadhan seenanii illee, hattaa osoo gota'uu kallee seenanii illee jaluma seentan jedhan duba gartee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam nuuf hime. Kanaaf obboleessa kiyya, duba gartee فلنترك السنة السيئة ونتمسك سنة الحسنة. Sunnaa hamtuu qabe lakkisne sunnaa gaarii haa qabannu. التي أمر الله سبحانه وتعالى بأن نتمسك ذلك السنة الحسنة tan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sunnaa gaarii san qabadhaa jeemee haa qabannu. Obboleessa kiyya, obboleettiyya, duba gartee awwahin beekaaf gorsa osoo hin taane, فالله سبحانه وتعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الرسول صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو كان آية jedhe. Duba obboleessa kiyya, obboleettiyya, wanni jechuu barbaadu على كل حال فلا نتبع الهوى, fa'i lubbuu jedhan deemna, duba gartee fa'i lubbuu jedhan kan deemne. كما قيل, كما جاءمتي obboleeyyan kiyya keessa islaama, أن الشهوة, fa'i lubbuu jedhan deemu jaa, تصير الملوك عبيدا. Gabra gartee duba mootii gartee mootii bilisaan jiraachuu kana fa'i lubbuu jedhan deemuun gabra isa gootii jaa. والصبر, أمو أبسي غرتي, يصير العبيد ملوكا, أمو دبا غرتي غبر موتي غدا. انظر إلى قصة يوسف وزليخا. مي غرتي سينا يوسف وزليخا أتشا لالو. زليخا دبا غرتي مال تورتي؟ موتي جارتي موتي تورتي. سبب لبسي رديمودان غبرتي ديبتي دبا بريسا جلبتي ونتات. لكن أمو نبي الله يوسف عليه الصلاة والسلام صبري دبا غرتي غبر توري سنبودا إلى سيني يكسن بيبودا. Sababa Rabbiin subhaana wa ta'ala obsa isaa kan sabrii isaa kan dhugaaf maal ta'e, sangoota mootii ta'e sun sama fuudhe jechuudha. الصبر يسير العبيد ملوكا والشهوة تسير الملوك عبيدا. فإن قلت دبا موتي لقبر قوتي أما أبسي قبر موتي ولا جيتبا. إذا أبليس خيّا مي قلت ربي خنتي مرقاني قمدو أن شغل مي هذا لين همبوني قلت يا ديمان لأن الله سبحانه وتعالى والنسب من أكاد دينك خان دينك تلستوف ملي أكاد قلت غراي ودات لستوف متي أبليس خيّا دينك خان تين قمد تين نشاط أكما قلت من يهودا كزي تين ساني لكسوان قمدني تين ودجانتي يوني ترى nuti mirqaana qabaannee diin keenya islaamaa kana haga gartee hawwinee amantii islaamaa keenya jajjabeessine utaane arraan tana duba gartee Alhamdulillah kana gartee amantii islaamaa tana gartee hin tuffattu jechuudha. Numaatu tuffachiise. Kanaafuu gartee wanni jechuu barbaadu alaa kulli haal falnatruk haala akkasuma karaa gartee maa kana falnatamassak tariiqal hasanaa karaa gaarii haa qabannu jaa.